Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jireenya duniyaa kanarra eega nu fide akkuma reefu dubbanne qaa'idaa lafa nuu kaa'e qaa'idaa irra deemuu qabna. Dalagaa keessatti illee akka hunda halaal godhe akka Rabbiin haraami je'ee keessa achi baase malee. Akkaataa horii itti argatan illee akka hunda halaal godhe Rabbi akkaataa haraami je'ee keessa achi baase malee. Akka itti nyaataniis akka itti dhuganiis akka itti uffataniis hunda halaal godhe Rabbi akka shari'aan irraa dhorkite malee. Yaa ergamaa kiyya! Qumaarri kun akkamii akka shari'aatti, farshoon akkami akka shari'aatti ja'aniis si gaafatan. Qul je'iin, Fiihimaa ismun kabiirun, isaan lameen keessaahuu dilii gurguddoo jira. Farshooniis, qumaarrinis, sanama gabbaruunis taaboota. Rijsun, najisa je, wasakha je, xuriidha je. Min amali sheyxaani dalagaa sheyxaanaatirraa tun hundi. Fajtanibuu irraa fagaadhaa ajaja dabarse amma Rabbiin irraa fagaadhaa. Farshoos qumaaraas dhiirtii aqlii qabdu keessatti if laalti jechuu ammumaa'u maaliif la'allakum tuflihuun akka milkooytaniif. Namni biiziidha har'aan tana maaltu biizii godhee hin beeku. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa yeroo teenya hunda irraa nu gaafata takka takkatti. Yeroo teenya ta'arra fidnu hunda Rabbi irraa nu gaafata. Maalirra yeroo dabarsu jirraa? Eessa yeroo teenya fixu jirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu gaafata. Lan tazuula qadamaa abdin yawma alqiyaamati hattaa yus'ala an arba'a. An umrihi fiima afnaah. Wa an shabaabihi fiima ablaah. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Wa an ilmihi maadhaa amila bihi. Ilmi namaa Rabbi dura hoggaa dhaabbate waa afur irraa hanga gaafatamuun deemuu jedhe. Haala keessa jiru nuti waliin beeynu beeka. Akka keessa jirrus nuti waliin beeynu. Rabbiin ammoo keessa keenya nu beeka akkaataa keenya nu beeka hunda nu quba qaba. Rabbi dura ni gaafatama namni waa waa afur irraa guyyaa qiyaamaa hanga waa afran sanitti deebii kannuu Rabbi duraan sossoo. Umrii isaa maaliif fixee Rabbiin irraa gaafata? Umriin teenya eessa dhumte irra? Torban kana mee eessa finne? Torban ammarraa as dabarre kana. Torbanuma kana alaallu umrii dhiisnee guddoodha ta'an. Torban as dabarre kana jimmata kutee fi jimmaa kana jidduu maal daleeyne mee? Mee waan qabatamaa takka maal daleeyne mee? Quraan hangam takka qaraate mee? Mee namuu if gaafadhu quraan hangam takka qaraate? Salaata shanan kana hoo meeqa keessaa nu dabaree meeqa salaan? Salaata sunnaa itti idaannee hangam takka salaan? Tar takka teenyee Rabbi kadhannee haajaa hedduu qabnaa jennee dilii hangam takka dalee? Hangam takka nama amanne? Hangam takka waa'ee namaa haasofne? Hangam takka tartiiba irraa baane? Namni yoo akkanatti if hin laalle Osoo kara deemu jiru if hin beeynee isaa boolla seene if agara. Inni ammoo hoggaa laalu ol deemu jiratti if beeka. Ol siqu jiratti if beeka, ol guddachuu jiratti if beeka, jabaachuu jiratti if beeka. Garuu if duuba deemu jiranni hallayyaa eega seene if agara namni. Li'annahu if gaafachuutti hin jiru. Karamiin deemu jiraa if laalutti hin jiru. Yeroo hin qabu gaa biizii. Hoggu takka namaa wajji jira. Hogguu chii bee ta biraa jira. Hoggaa chii bee silkii isaa wajji jira. Za'aatam if gaafata. Za'aatam lubbuu isaa wajji haasawa. Za'aatam rabbii isaa wajji haasawa. Namni yeroo osuma silkii keessa jiruu hirriibni kutaa ni barache. Fitinaa keessa silkiin tunillee hin ganda. Biyyallee silkiin tunillee fitinaa keessa beeka. Yeroo kannuufii qabna waa cufa. Silkiis yeroo fayyadamtu kanniif guyyarraa. Za'aa hunda hin fayyadamin. Za'aa banaan dhufte cufa silkii hin baasin. Za'aa banaa argatte cufa silkii hin baasin. Amma faa namni bar haraaraa silkiitirraa hoggaa wal bira dhufellee wajjin taa'u bar. Wal bira dhufee qaamaan wal bira jira malee namuu silkii isaa fudhatee ta biraa keessa jira. Kunis asii aalama isaa uffata, kaanis achii aalama isaa uffata. Wal quban qabu namni. Namni wal dhaggeeffachuu hin danda'u. Rakkoo walii dhaggeeffachuu hin danda'u. Gammachuu walii wajji qooddachuu hin danda'u. Waan feete dalagi, waan feete jijjiirama fidi si quban qabu. Waan feete rakkadhu akka feete ta'e si quban qabu. Yotti himtee gurra si dhaga'uun hin qabu. Silkii bakka namuu silkii isaa wajji. Hattaa jarri Yahudaalleen waan tana irraa rakkatanii cinqataniiti kitaaba hunda itti barreessan. Kitaaba itti barreessu jiran amma. Haraaraa silkiin fiddu miidhaa isii jaanii. Hariiroon ni muramte namaa wajji duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tartiiba Rabbi nu haa deebisitu. Amiin. Amiirri mu'minaa Umar ibn Khaxxaab maal jaa Rabbi isarraa haa jaalatu. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu. Wazinuu a'maalakum qabla an tuuzana alaykum. If qoradhaa, if hisaabaa, haramiin deemu jiraa if laalaa. Yeroo hunda guyyarraa. Yoo namni if laale jijjiirama fiduu ni danda'a. Yoo if hin laalle ammoo gara deemu jiru if hin beeku namni. Irra badaan namaa warra hamtuu dalagee jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Toltuu dalaguu jirratti if beekuu jee. Irra badaan namaa warra hamtuu dalagee toltuu dalaguu jirratti if beeku. Rabbi warra san nun godhin duwaa ahbaabi. Warra san Rabbi nun godhin. Amiin. Warra lubbuu isaa tana gatii isii beeku Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra if wal hin fuune Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra Rabbiif if gaqqabu, warra isaaf if gaccabsu, warra gabroota Rabbii irratti illee if wal hin qabne, warra waliif if gaqqabu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Bakkitti if ol qaban ni hafte. Bakka sani bakkitti if ol qaban sila. Bakka diina diin Rabbii dhabamsiisuuf dhufe dura hogguu dhaabbattu if ol qabuu qabda namni. A'izzatin alal kaafiriin, adillatin alal mu'miniin. Mu'minaaf if gaqqaban. Kaafira irratti ammoo if ol qaban dhiira ta'anii je. Hoggaa dirree waliin dhaabbatan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nuti immoo faallaa gooneera faallaa. Obboleessa keenya irra dhiira ta'an. Jaraaf ammoo akhlaaqa tolfan. Eessaa finne amantii kana? Eessaa finne? Jaraaf akhlaaqa tolfannee waa hunda wajji tolchinee saahiba taanee jabeessinee maal goona? Obboleessa keenya immoo dhiira irra ta'an akka ajaa'ibaa. Maaliif see inni jennee? Akka nama waa takka inni gadi hin qabneetti ilaallaa jechuu nama keenya. Ammoo waliif gaqqabuu qaba namni. Na hojjettanii? Wayina biraa kuttanii? Jazakumullahu khairan. Garuu hin dheetan. Barakallahu fiik. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Sadarkaa teessa Rabbi ol isin haa fuudhu. Amiin. Anaa fi isinillee warra yoo jiraate khayrii irra wajji jiraatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Adda ba'ullee khayrii irra warra adda ba'u Rabbi nu haa godhu. Amiin. Yoo jiraate khayrii irra wajji jiraachuu qaba namni. Yoo adda ba'es khayruma irratti adda ba'u. Yoo wal jaalate Rabbi jecha wal jaalachuu qaba namni haajaaf osoo hin taane dantaaf osoo hin taane. Yaa jirtanii? Yoo wal jibbe illee Rabbi jecha wal jibbu dirree ba'ee ammoo namni osoo wal hin feene wal fedha waliif fakkeessuu hin qabu. Namni osoo wal hin jaalanne wal jaalata waliif fakkeessuu hin qabu. Namni wal dura wajji koflee wajji taphatee wal duuba ammoo maqaa wal nyaachuu hin qabu. Rabbi Islaama dhugaa Rabbi nu haa godhu duba. Amiin. Muslima dhugaa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Fakkeessuurra dhugaa walii nu namni. Fakkeessuurra dhugaa wajji jiraachuu namni. Wali kijibaa wal shawwadaa waliif fakkeessaa wajji jiraachuurra dhugaa waliin ta'e adda bu'uurra caala. Dhugaa waliin ta'e adda fagaachuurra caala. Li'annahu waa hedduu dubbata yookaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa keenyaas gubbaa keenyaas Rabbi nu haa tolchu du'a. Amiin. إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. حلال إفبار بكما هند ربي سبحانه وتعالى إفباسيكاي حلال الدمين سار ربي نيون دبني مال دبته حرام دبته ربي سبحانه وتعالى حرام واتي قوانتي حرام دبته وني أتي ألا جرتون دي حلال يتو قاعدة شريعة إسلامات بيخ دين أصول تاني حال جرينيا وان نياتن وان أوغن وان أفتن أكتي ديمن أكتي تأن أكتي رفن هوان جرينيا جانين شريعة الإسلام جرينياس هندا أمنتيس جرينيا قلبيتيس جرينيا قاما خاقليتيس هندا ترتيبان خيس وان جرينيا ترخيستي قاعدة نتي إردم نبوري خينيا مالي wanni hundi halaali waan shari'aan haraam jettee achi baaste malee uffanni hundi halaali ka shari'aan uffanni kun haraam jettee achi baaste malee haraam qofa keessaa dubbate halaali dummina isaatirraa jechuudha. Waan nyaatanis hundi halaali waan shari'aan wanni tun haraami jettee malee san qofa laallannaa jechuudha. Ta shari'aan haraami jettee achi baastee firraa een taan hundi halaali jechuudha. Uffanninis akkas, jireenyinis akkas, akkaataatti deemanillee akka feetit deemu akka shari'aan haraami jettee achi baaste malee. Walaa tamshi fil ardi maraha, boonaan deemin dachii keessa, akka nama wayii dhaadachuu jiru dachii keessa hin deemin, akka nama gaara kanarra dheerachuu fedhu dachii keessa hin deemin. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibaala tuula, lafa tana dhiitaa oltu dachii tana urtee seenuu hin dandeessu. Akkana yaa Rabbi likkii wanni akka namni akka Rabbiin nama himu waan jiru bara warra likkii teenya beeku Rabbi nu haa godhu boona. Amiin. Lubbuun ta biraan nu himte likkiin isinii hima jettee, Rabbiin ammoo likkii teenya ta dhugaa san nu hima, li'annahu nu beeka. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiifu al-khabiir. Waan uume tan abbaa uumee beeka jee Rabbi waan isiin taate guututti. Eeysaan nuti da'iifaa, eeysaan cimnaa, eeysaan qaamni nu banamaa, eeysaan nurraa cufamaa, eeysaan walitti tollaa, eeysaan addabannaa, eeysaan khasaarraa, eeysaan milkooynaa hunda Rabbi nu beeka. Ana irra silkii takka yoon tolche, silkii san anaat tolche waan ta'eef waan si hunda niin beeka. Yoo chaarjii hangana irra tursiiste ni gubattii, dhagaa kanaa dho'a. Yoo ammoo hangana irra tursiiste dhagaa bada. Yoo chaarjii hanganaa gaggakkuttes dhagaan ni du'a. Yoo bishaan keessa kufte ni baddi yookaan baddu anniin beeka sirritti. Maaliif? Naat tolche. Rabbiin nu tolche, nuti ilma namaa sirriin nu beeka waan nuti taane. Nu Quraana dhaggeeffachuu dide malee, nuutu gorsa Rabbii dhaggeeffachuu dide malee, silaa gorsa Rabbii dhaggeeffannee likkii teenyeef beekna. Nuti dinne, garuu dinne, gorsa Rabbii dinnee gorsa lubbuu dhaggeeffachuu jira. Kasii gahu hin jiru, takka hin dhagayin, hundarra sii caala, sii dhiira, silaati waan tana walitti qabu baattee wanti takka walitti hin qabamtu, silaati waan tanaan deemu baattee wanti takka deemuun hin dandeessu, silaa ati bakka tana jiraachuu baattee ummanni kun maarree ta'e. Lubbuun tana si haasoyti, tana dhageenya nuti ta Rabbii san dhiisne. Silaa Rabbiin likkii teenyam nu hima, likkii isaa fudhatee namuu tartiibaan deema, silaa akka har'a wal goggoonu kana wal hin goggodu namni. Akka har'a muudii walitti qabannu tana walitti hin qabatu silaa namni. Akka namni har'a hariifa walitti ta'u kana walitti hin taanu silaa. Silaa likkii teenya beena hundi. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa waa hunda isinii buusee jee. Eenyu dhaggeeffata Qur'aana kana? Eenyu haa dhaggeeffatu? Eenyu waan Qur'aanni jiru jiru haa beeku? Eenyu Qur'aanni waan kana jaa haa beeku? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra if qoratu, warra lubbuu isaa tana gadi hin dhiisne karaa isin feetu, warra san Rabbi nu haa godhu, ahbaabi. Warra waan dalagu hunda Rabbii jecha dalagu Rabbi nu haa godhu. Waan dalagu hunda jaalala Rabbii warra itti barbaadu Rabbi nu haa godhu. Keessa keenya, gubbaa keenya Rabbi nu haa xaaru. Amiin. Halaal ifa bahaadha, haraam ifa baha. Jidduu tan ammoo waa hedduu waan namarra wal fakkaatu jira jedhe. Qaa'idarraan ture jireenya keessatti, uffata keessatti, nyaata keessatti, dhugaatii keessatti wanti hundi halaali waan shari'aan haraami jettee achi baaste malee. Uffata kanaan uffatinaa haraamii jee Rabbi achi baase, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam achi baase, waan san malee wanti hundi halaali. Fakkeenyaaf, namni biraazileeta uffatee deemuun haraami. Biraazileeta uffatee deemuu, waan mormaa uffatee deemuu, taatoo faa dho'achuu, taattoo isaanii maali, tumaa tumaa jettaniin isa waan tumatan sana, tun hundi haraami. Maaliif? Shari'aa dubbate, wanni kun haraami jettee achi baastee dubbatte. Waan akka biraazileetaa, waan akka waan gurraa, waan mormaa kana uffachuu fi kana kana hoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ni abaaree. Nama akkam dhiira dhala fakkaattu ni abaaree jedhe. Dhalaadha, bareedinnisii waan akkanaatiin ta guutamtu. Dhiirti waan akkanaan naanneessitu, ahbaabi, dhiirti waan akkanaan naanneessitu, dhiirti dhiira taatee deemuu qabdi. Wanni darsa ofirra guurtee deemtuuf hin jirtu. Dhiira dhala fakkaattu ni abaarte shari'aan, ergamaan Rabbii ni abaare. Dhalaa dhiira fakkaattullee akkasuma abaare. Ammas dhalaa kofoo uffattee deemtu, dhalaa akka dhiiraa bakka hunda seentu, waan shari'aan uffata keessaa achi baastee haraami jette malee akkaataas hundi halaalii jechuudha. Diin iyyoo deebine hoo, shari'atti yoos deebine hoo, shari'aa keessatti ammoo waan shari'aan waan tana godhaa jettee ajajje malee hundi haraami godhuun. Salaata rakaa afur afur salanna, zuurii, asrii, ishaa'ii rakaa afur afur. Aboo, anniin danda'a, mirqaanaan qabaa, Rabbiif yeroo tiyya kennuun qabaa, Rabbiin waan dila sannaa ta'ee qabeenya nakkannee maal na godhee, jireenya bareedaa na jiraachisee, fayyaa na godhee, akkamittiin afur qofa salaata boon? Aboon jaan godhadha aboon mirga kiyyaa jettee amma yoo jaa goote kaatee karaa kutte maati. Mirqaanni keessi alaafe. Liannahu shari'aan akkas nurra jira. Bu'uura lameen kana adda qabachuu qaba namni. Waan jireenyaa keessatti wanti hundi halaali. Waan shari'aan haraami jettee dhorkite malee. Waan diin keessatti ammoo ibaadaa keessatti wanti hundi haraami. Waan shari'aan dalagaa jettee ajajje malee. Lameen kana adda qabanna insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa faayidaa nu qabu Rabbi nu haa barsiisu. Amiin. Beekumsa nu barsiise immoo Rabbi nu haa fayyadu. Warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra itti qaqqabu Rabbi nu haa godhu. Warra itti tartiiba isaa beekee deemu Rabbi nu haa godhu. Warra itti duba onnee isaa tanallee gad deebisu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Gatii isaa warra beeku Rabbi nu haa godhu. Tokko dhaadate gaafa kaan. Ni dhaadatee bar dhaadachuun se'in ajajaa waraana wayiiti. Dhaadatee dhaadatee bar akka ta'u wallaalee gurbaan boona isaa gaa deemichi isaa kunuu haa ajaa'ibaa kana. Addunyaa tana isumaa bulchee ibsee. Ka islaamaa tokkotti dhufe gabricha Rabbii gabroota Rabbii kun balaan qabanii beeka. Wayitti ni zaaban waan akkanaa ta'a. Gabra Rabbii ka dhugaa san Rabbi nu haa godhu. Amiin. Itti dhufe ummanni gaggodhataa fi beeku yogguu isaa arke alaqaa hindeennoo gaggodhataniif. Kuni akkuma nama kaanii dubbisee kute bira. Hot hot mee hot eessa booti hottu jeen. Na beektaa isaas dura waan hin ta'e hin jee. Hoo sirrittiin si beeka jeen. Ati moo sirrittiin si beekaa jeen. Bishaan tortoraarraa uumamtee jeen bishaan ajaa'ibaa. Booda gizee duute guyyaa tokko guyyaa lama sadiitti raqa jijjiiramte jeen raqa. Kan namni si bira taa'uu hin dandeenye. Akkasuma wajjin ammumaa gizee akkana godhattu kana sagaraa gara baadhattee deemtaa jeen ajaa. Gurbaan akkasuma mataa qaqqabe wallaahi. Wallaahi sirruma na beekte jeen. Gurbaan san sababaa isa saniitii inni Rabbiif gaccabsee tartiiba isaa deebi'e. Namni kana likkii nama himu ni jiraarra? Hin jiru. Si duratti ati hariifa siin jaa. Si duubatti hirrina keessirraa haasawa. Si duratti habiibii siin jaa. Si boodatti kan afaan isaa wallaallee siin jaa. Namni dhugaa nama himu ni jira. Wanni nu diigu jiru tanarra. Wanni nama adda fageessu tanarra. Namni jechuma isaa akkatti walii himu tolfateetuma walii himuu qaba waa cufa dhugaa jirtu. Yookaan ammoo adda fagaateetuma wal dhiisuu irra jira namni. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tartiiba keenya Rabbi nu haa deebisu. Amiin. Tartiiba keenya Rabbi nu haa deebisu. Amiin. Tartiiba keenya Rabbi nu haa deebisu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Waan nu xiqqeessu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jireenya bareedaa isa warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Warra isaa wajji walii araaramu Rabbi nu haa godhu. Rabbi wajji wal dhabnee meerra. Hedduun keenya Rabbi wajji wal dhabneerra. Dardarri keenya irra waan keessa jiru waan ajaa'ibaati wallaahi. Hedduun namaa wanni keessa jiru waan ajaa'ibaati irra. Waan gufuu ta'ee kararraa nu meessu, kaayyoo teenya irraa nu deebisu, diina takka keessa jira irratti. Akkaan isheetti hin dheeranne nin gabaabsa. Khutba irratti itti guuttadha taafte insha Allah. Hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu. Qaama namaa keessaas waan waa hunda tolchuu jira. Nuti garuu warra waan waa hunda tolchu san dhiisneeti kopha kopha waa hunda tolchuuf mokkoru jira. Hin toltu. Hin toltu abadan. Bakka dura tolchuu qabnu san tolchuu qabnaa jechuun qalbii. Bakki san qalbii. Qalbiin tollaan qaamni guutuun tole. Haasawa kee tola, jecha kee tola, deemsa kee tola, akkaataa kee tola, dalagaa kee tola. Rabbi qalbii nu haa tolchu. Qalbiin bannaan qaamni guutuun badee beeka. Haasawni kee kabiraa, jechi kee kabiraa, akkaataan itti nama dubbistu kabiraa, akkaataan itti nama laaltu ilaalchi namaa qabdu kabiraa, waa hundaa bada dalagaan teetillee hin tabiraatu. Rabbiin qalbii nu haa tolchu abaabi. Amiin. Qalbii tana Rabbi nu haa xahaa. Amiin. Du'aayii tana. Na duuba illee naa godhaa isin duuba illee isiniif hin godha. Qalbii nu haa xaaru Rabbi. Amiin. Waliifillee akkasitti haa goonu. Du'aayii teenya keessa illee waan tana akka hin dhabne adaraa. Li'annahu osoo if hin beekne banna yookaan abaabi osoo if hin beekne banna. Boonaan si dhufa osoo deemtuu jireenya kana keessatti. Boonaan si dhufa gisee waa dalaguu kee ifa garte. Waa jijjiiruu kee hogguu ifa garte boonaan si dhufa. Nama tuffachuu eegalta san booda. Ifa ajaa'ibuu eegalta san namni akka kiyyaa ni jiraa jetta. San booda namni ulii gaduma deema ulii. Wanni jijjiiran fidu takka hin jiru. Tanaaf Rabbi qalbii kana nu haa xaaru abaabi. Nu haa xaaru Rabbi. Khaatimaa nu haa tolchu. Hamtuu nurraa haa qabu. Sadarkaa teessa Rabbi ol isin haa kaasu. Hawaasa jaalalaa kana jaalala isaa Rabbi isinii haa qabu. Amiin. Aboo Rabbi jaalala isaa isinii haa qabu. Amiin. Diinii jecha nama jaalattan, diinii jecha nama kabajjanii Rabbi isin haa kabaju. Amiin. Nama diin hunda jaalattanii Rabbi isin haa jaalatu. Amiin. Sadarkaa teessan ol isin haa fuudhu Rabbi. Amiin. Jiruu teessan Rabbi haa tolchu. Amiin. Rakkoon itti jirtu isin keessa yoo jiraate rakkoon hin dhabamtu silaa'uu wal dhabdi malee rakkoo adda addaa qaba malee namuu rakkoon numa jirti. Rakkoon hunda Rabbi isin haa fuudhu. Amiin. Aboo rakkoo hunda Rabbi isin haa fuudhu. Amiin. Haajaa teessan hunda tartiiba Rabbi isin haa kaasu. Amiin. Amrii teessan hunda tartiiba Rabbi isin haa kaasu. Amiin. Waan silaa isin yaachisu hunda furmaataan Rabbi isin haa gammachiisu. Amiin. Wanti hundi silaa'uu qadar uuma katabamtee ta'a dur waan katabamte san hunda takhayrii hunda Rabbi nuuf haa taasisu. Amiin. Tahamtuullee yoo dhufte warra irratti obsu san Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra qeebalu san jaalatee waan Rabbiin fide Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Rabbi ni danda'a keessaa gubbaa keenyallee Rabbi nu haa bareechu. Amiin. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل كما أمرنا ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله إذ يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى أيضا في آية أخرى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وبلينك يا أخي إسلاما هند در ربودية في سنيف الله سدى ربي تين آما ربي سبحانه وتعالى يرو هند بك هند اتهار هند خيستي والرئيس سدى ربي نها غردوا. اتعان سورة المتدرين خطبة دين يتأرى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. هوري تيسن خجبا والجد تنياتنا تكاو هوري خيسن خجبا وللرانياتنا أجا. ربي سبحانه وتعالى جرين دنيا خنر إيغنو في دي أكو مريف دبنك قائدة لفنوخا قائدة إردي مقام دلقا خيست اللي أكا هند حلال قولي أكا ربين حرامي جي خيسات شباسي ملي أكادا هوريتي أركتن اللي أكا هند حلال قولي ربي أكادا حرامي جي خيسات شباسي ملي أكا تنياتنيس أكا تلوغنيس أكا اتوفتنيس هند حلال قولي ربي أكا شريان إرادور كتي ملي أكادا شريان إرادور كتي سنكيسا تكتنا. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. قمارا في فرش الراس قافة يا إرقماقية قمارهن كمي كشرياتي فرشون كمي كشرياتي جاني سقافة قل جئين فيهما إثم كبير إسال لمن كيسا ودلي قد جرا ومنافع للناس فايدان لنا ما في نجرتي قمارة بدين وما نبت تجر كزي الدنيا نقول ربوتك نيركت تكاو من قمارة تتبدل سني وانقفل مجر الراد الجار عباسا Faayida jaanii namma tun faayidaa duniyaati gaa, faayidaa booddisii ibiddaallee haa taatu, tanaaf Rabbi dubbate. Dilii keessa jiraa, dilii gurguddoo, wamanaafi'u linnaasi, faayidaan xixiqqoon takka illee keessa namaanii jirti. Warri mana farshootis tujjaaraami, magaalaa mana qaba. Warri mana farshootis tujjaaru jiraami, keenyumaa dhuga irra guddaa kunoo. Soommana soommana cufaadha manni. Soommana soommana ona kursiin akkana walirra dachaa teetteessi. Garuu tujjaara uummanni saniis dachii qaban, magaalaa mana qaban. Maallaquma farshoo kanaan faayidaa xiqqoo takkaa keessa jiraa jedhe. Faayidaan san immoo faayidaa booddii ibiddaati beekaa. Faarfamtuudha, Rabbiinuu faayidaa qabdii jee hin jeenaa booda. وإثمهما أكبر من نفعهما، أمو dilii isaan lameen keessa jirtuutu faayidaa isaan lameen keessa jirturraa hamtuudhaa irra guddoodhaa jee Rabbi. Ayata kana keessatti akkana jee dubbate, cinaa qabee Rabbi. Dhiirtii aqlii qabdu keessatti iflaalti jechuudha ammumaa. Dhiirtii aqlii qabdu keessatti iflaalti. Farshoo Rabbiin sadarkaa sadiitti haraam godhe. Qumaara wajji bakka lamatti dubbate. Tana booda ammoo ammaan tana jechuu gaafa sassaabaan farshoos ni dhuydi turan. Haraam hin taane gaachi dura, halaal turte achi dura. Rabbiin ammoo hoggaa dura toohiidaan qalbii isaanii ijaare, tokkichummaa Rabbii hoggaa dura keessa gabbuuse, Rabbi jechuun maal akka ta'e hoggaa dura barsiise, guddina Rabbii illee hogguu baran, Rabbii jeennaan achi booda namni irraa dhaabbata, guddina Rabbii baree jira. Sadarkaadhaan itti fide Rabbi. Faayidaa keessa jira, diliinis keessa jirti, diliisii irra guddoodhaa jeen. Asumattuu dhiirti amma ahaa wanti tun dubbii qabdi laaluu eegalaa jechuudha. Lammaffaa xiqqoo turee Rabbi aayata maal buuse? Laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa. Hogguu sakaraantanii jirtan salaatatti hin dhiyaatinaa jee Rabbi. Ahaa saba wanti tun salaataas na dhorkuu deemti. Amma namni addasiisuu eegalaa jechuudha za'a dhugu. Duraayyuu zuurii boodaas dhuge, amma zuurii booda ofirraa dhiisa, lennoo zuurii fi asrii wal jala jirti. Hogguu san dhugee hogguu san isaa sakaraana jiru salaanni itti dhufaami. Subii booda fa dhuga amma namni za'a balloo jira yookaan shaayii booda fa xiqqeessaa dhufaa jechuudha. Boodarra Rabbi jala sarare. Boodarra jala sararee maal jee? Innama alkhamru walmaysiru والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ يا ربي أماني فرشون قماري أزلام راجل على شو وجا جنم منابو ديمو مخالفة كبارم ندور توكو نو جا توكو يس جا عربي فان نعم جا توكو لا جا مخالفة مين كنا فوري أصول لا لتوكو باس نعم خجو يتاتي الربيان غيري تجي ملتو ديم لا خجو يتاتي الربيان انتو جيدي إملتو سن الرهاف راجل على جانين دور أمني خينيا لين نكابا أكبرات أبا مري الراجي سفا منو باي أبورا الراجي سخيري تو سي منا غبي فا بسون تكا تكا سري غراتي غمن سيدرو دبل هاي الرغيان ادغ جي من دي بي ملتو ديشه مالتو ولي فيتي بر غبرما ميغا خيس دبر والله غبرما ميغا خيس دبر غبرما سمو غبرما قاما سون تين تسمو تنا رحمتو بي غمس ربي انت ناس رالو كيتو خونيس جي فرشونيس قمارينيس والانصابي سنما غبرونيس تابوتا رجسون نجسة جي وسخة جي طوري جي من عمل الشيطان دلقا شيطان الرأيت هندي فاجتنبوه الرافقات أجي دبر سيما ربي الرافقات فرشوس قماراس فرشوس قماراس الرافقات مالف لعلكم تفلحون أكمل كويتني يوم الكيبر بعد مفهومني آية خنا مال جتو يوان تنرم فقاني ملكي ننجرتو أكل جتو تبي مفهوم آية جاني ملكي ننجرتو يتنرم فقان قمار خيس ملكي ننجرتو أحبابي فرشو خيس ملكي ننجرتو نمني أرانتنا ديرتو دبي مرتو دبي أبصر دبي تايك أبين خرا جبابا برباد خرا جبابا لفوم فر تتاوچون فر وانت كم مقر وسيدا ايدي كبين خرا جبابا برباد دردرك يدون الرق قمارة دميجر أحبابي قمارة دميجر أسكيسا من قمارة أنك جارمون إيجنا من قمارة بربادنا دبين أكدر سنين سلكين قمارة ده تمام نمني سلكي ده إنترنت ده 30,000 kan nyaadhamuu jira. Ha 10,000 dhabuu jira bakka tana kuttee. Ha dalagaa guyyaa dalagaa olii maallaqa olii qabee galee galgala achirra fixee zeeroo deebi'uu jira. Tokko magaalaa tana karaa diriiraa kanaan saa 300,000 bakka takka dhabee ammaan tana maraatee adeemuu jiru jira. Dardarri keenya hedduun har'a san keessa jira. An nama ni ilaala giseen taa'u. Sanama kana fardii maali harkaa qabaan jaa ni ilaala nama cufa. Fardii kophaa tana jira namni. Beekaatiin du'aayii godhee ilaala gisee gisee. Du'aayii tanaas ammiin numa jaa namni silkii tana ilaalaa tuma ammiin jaalaan. Silkii tana ilaalaa wayii jira beekaa. Wanti tunni kutti moo kuttu jee san laalaa. Namni hedduu shaakalamee jira. Ammaas namni hogguu xiqqoo gama mirqaan achi garagalee ka'e namuu hundi. Ha wal beeku malee hundi wal biraa ka'a. Ha waan san waliin beeku jechuudha. Sanbichaan wal biratti hafa. Kaan hundi kopha deema kophaa akka namuu irratti hin beekne. Kopha taphataa jechuun waan ta'uuf. Yaa ahbaabi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Waan takka namni horii takka nyaachuudhaaf namni haratti nyaatu qaba. Yookaan sarviizaan sii kennuu qaba horii kee nyaachuufan. Sarviiza sii kennuu qaba. Yookaan mana qalama sii dibuu qaba. Yookaan waan takka sii godhuu qaba. Yookaan waa si qaraayisuu qaba. Yookaan waan takka meeshaa takka sii baadhachuu qaba. Sarviizaan sii kennee jaama yeroo san tajaajilaan sii kenna. Lammaffaa waa sii gurguruu qaba meeshaa. Namni qabeenya namaa nyaachuudhaaf waa lameen kanaan nyaata. Sanirra walii galtee jechuudha. Yookaan meeshaan sii gurgura yookaan tajaajilaan sii kenna. Sanii ala qabeenya keessan walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaaxili horii teessan kijibaan wal jidduutti walirraa nyaatinaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal dalagee namni qumaarra tatu maal dalagee nyaatame? Durgaa qumaarri akkana godhanii akkana dibbii dhoonsan ni kaayaa kaanis fidee kaayaa walirraa nyaate maal walii dalage? Maal walii kan tajaajila maalii walii godhe? Maal wal fayyadame? Horii haraan horii bilaashii walirraa nyaachuu jaambitu. Maal jaammaas ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kullu laxmin nabata bilharaami fannaaru awlaa bih. Foonuma hundaa'uu haraamiin marge. Haraamiin marge ibiddaatutti haqaa jee. Ati asii gammaddee horii namaa nyaadhee jettee 30,000 maal walitti qabatta? Kaan ammoo nyaadhame jee achii booyu jira. Horii namaa kijibaan nyaachuu jaaniin ta'a. Waan tana wallaahi haraaraan sillee hin baddu yoo nama barte. Jarri biyya alaa sanuu miidhaa sii ammaan tana harkanii kitaaba hedduu irraa barreessaa jiran. Leenjii hedduu irraa kennaa jiran. Namni tana keessa liqimfamee jechuudha. Warri dalagaa hin qabne akka keenyaa. Afrikaan irra guddaan dalagaa fardiin gootu dalagaa laaftuun laati. Haala kanallee Rabbi nurraa jijjiiru habaabi. Namni hedduu ni ta'ami. Nama warra taa'u kanaan waan akkanaa keessa seene hedduu. Haan ni ce'ee fi hunda qabu. Haan ce'u jira dafkasaa barbaadachuu jira. Warra Afrikaa kanaa fi warra Arabaa kanaa waan kana keessa seene hedduu. Kitaaba hedduu irraa kaayuu jiranii jechuudha. Asitti amman beekamne malee biyya alaatti waan adda addaatiin namuma barsiisuuf filmii itti dalagan miidhaa isiin qabu. Kitaaba barreessan waa meeqa godhaa jiran. Biyya keenya garuu hin baramne. Yoo waan tan ammoo irraa wal qabuu baanne ni baramti. Shakkii takkaala ni baramti. Haraaraan siilleen ganda jeequu teessi waan tana. Irraa walaa qabnu. Irraa walaa qabnu habaabi. Biyya alaatti namni hatta biyya alaa dhiisuu finfinnuma tana amma finfinnee tana keessa namni qumaaruma kana waan kiyyaan deebifadhaa jee 10,000 fida kutee harkaa fuudhan 20 fida harkaa fuudhan 50 fida harkaa fuudhan qulluma gala mataan shiish jee makiinaa gurguree dhufa haqa kiyyaan daan deebifadhuu jee makiinaanis achumatti wanni makiinaatis achuma nyaadhamee hafa mana fidee kaartaa qabsiisa kaartaanis achuma nyaadhama. Qullaa gala bakka boodarra kararra gabbaa mata mara kararra ta'e biyya faranjii taatu jaartii illee wal qabsiisu jira. Jaartii fidee irraa nyaatte jaartii isaa fudhattee deemta. Jarri diigamaadhaan miififu. Diigamiinsa saniin nu dhufu jira dubarraan tana. Saniif insha Allah irraa walaa yaadachiisnu baarakallahu lii walakum fil qur'aanil aziim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دوب ينكي إسلاما dargaggeessi hedduun tana keessa jira. Har'aan tana namni yoo waan takka irra hin jiraanne, yookaan waa barachuu irra hin jiraanne, yookaan waa dalaguu irra hin jiraanne, sammuun namaa lafan teessuu beeka. Ummata nu dura dabreerraa tokko maal jee? Sammuun namaatu, aqliin namaa yoo khayriin busy godhu baatte, diiliin busy si gootii jee. Lafa taa'uu hin dandeessu. Rabbiin hin uumne akkasitti. Rabbiin waa dalaguu irratti uume aqlii namaa. Qalbii namaallee Rabbiin waa dalaguu irratti uume. Ilma namaallee akkasi. Waan faayidaa qabdu yoo dalaguu irra hin keenye, namni waan diigamiinsa fiddu dalagaa jechuudha. Dalaguu irraa gattaa'uu hin danda'u namni. Kanaaf warra khayriin haraaraatti taatu Rabbi nu haa godhu, haa baabitu. Khayriin busyf godhu namni. Khayriin busyf godhuu qaba. Wanni dilii keessa nama naqu yeroo hunda beeki. Za'aa banaa qabaachuu. Za'aan banaa lafa sii taa'u wanni diliin nama naqu. Busyf godhuu qabu bakka namni. Keessaafuu dargaggeessi busyf godhuu qaba. Waan hin godhuun dhabee jaa namni. Akkamiin waan godhu dhaba namni? Namni waan godhu akkamitti dhaba? Quraana haffazde, ilmii qaraate, hadiisa hangam takka qaraate, kitaaba meeqa dubbiste, maal daleeyte kana? Maaltu busy si godhe? Maaltu yeroo ta'e fixeme? Waan hin godhuun dhabee akkamitti jaa namni? Wanni godhan dachii Rabbiiti. Wanni godhan karoora dhabuudha malee, kaayyoo dhabuudha malee, irrattiif qabuu dadhabuudha malee, ifirra dalaguu dadhabuudha malee, wanni godhan dila takkaa jira. Dila takka barumsi karaa adda addaatiin lafa guutee jira. Barumsa irra namni yoo namarra qaraate malee, wayii qaraatis hin beeku. Wayii qaraatis hin beeku. Facebook irraa walii qaba siin jaa. Facebook irra barumsaa jira. Barumsa irraa as teessee yuunivarsiitii biyya alaa qaruu dandeessa. Barumsa irraa as teessee yuunivarsiitii uummanni dhaqee carraa adda addaatiin bar yuunivarsiitii kanarraa bahee jaanii dhaadheessan, ati as teessee barachuu dandeessa. Har'aan tana. Carraa hedduu qabda. Dalagaan akkas Ingiliffaa yoo sirriitti dandeesse, as teessee biyya alaatti dalagaa ajaa'ibaa dalaguu dandeessa. Kaampaaniilee gurguddaa wajji. Qabatamaan waan agarree fi beeka. Manaa maasaa'utti hin jiru. Waan na fakkaatee haasaa'utti hin jiru. Hangizeen asirraa haasa'u waan hin qabatamaan harka isiniin. Ta qumaaraa taniin jootanaas waan hin qabatamaan beeku. Garuu maqaa si asirraa isiniin himu. Maqaa si asirraa isinii himuun nama gadi itti himuu naquudhaa beeka. Namni yoo akkatti waa'ee hin beekne wayii balleessa. Rabbi nu haa eegu duba wallaahi. Rabbi nu haa eegu. Gizee gizee wayiin hima jettee ol kaatee duba waan gandi hin beekne badii fiddee gandaa himtee ganda barsiistaa beeka. Waan akkanaa hoggaa hima nammeenya isii himan malee maqaa isii namaan himan. Malee ni hin beekaan. Waan inni sirrii qabatamaan agaree jechuudha. Duba namni yeroo isaa busyf godhuu qaba. Yoo busyf godhuu baate, wanni busy isa godhu akkanaa jira beeka. Yahudaan waan busy nu godhu akkanatti tartiiba keessa jirti. Warri asii nu feene waan busy nu godhu akkanatti tartiiba nuu kaayanii jiran. Jarri nu diiguu fedhu waan busy nu godhu akkanatti tartiiba nuu kaayanii jiran. Warri adiin keessaafuu Afrikaa tan akka isiin hin dammeene jaanii waan busy nu godhu akkanatti tarree nuu kaayanii jiran. Namni waa hedduu dubbisu waa hedduu arga. Shira isaan kaayan kana yoo laalte, tummaanuu waan ajaa'ibaati beeka. Isinirra hin kuchiisu, isin hin wareersu, ammoo namni waan hin godhuun dhabee jechuun qabu qaanyii. Wanni godhan hedduu. Dura tanuma si aanturraa eegali. Quraana haffazte, hadiisa qaraatee, waan inni sii mutan guyyoo numa eeggachaa oolta. Ati baruu qabda ifii teeti. Beekuu qabda ifii teeti ati. If danda'uu qabda. Yoo nan hin jiraanne hoo, fakkeenyaaf akka kiyyaa ka biraatis hin jiraanne hoo, akkam taata? Beekuu qabdaa jechuun waan si fardii baradhu. Waan si fardii barattee takka waan biraa dhabde, ispoortii illee gaarii ispoortii daleeytee fixxee, waan busy si godhu dilaa jiraa jechuudha. Dachii kanarra waan hin godhuun dhabee hin je'ini jechuudha. Namni dargaggeessi keessaafuu maalirraa hin tane je'e, wanni dilii kana hunda nama naqaa jiru lafa taa'u, waa hunda dhiistee lafa taa'u. Namni busyf godhuu qabaa jechuudha. Kana insha Allah Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, horii teessan kijibaan wal jidduutti hin nyaatinaa jee. Dhaamsii lammaffaa kaniin an qabu maal? Waan tana wanni firraa kafalaniin teeleebirriin firraa kafalan. Teeleebirri amma banan tana warri teeleebirrii hin qabne si dhufa, maallaqa si fidee kaashii aboo hodhoo waan sanirra naa darbii siin jaa. Irra darbitaa fi ati yoo irra darbiteef hojii taphattee beek, yoo irra darbiteef dilii hojii seentee beek. Atilleen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa? وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Kheyriirra wal gargaaraa, sodaa Rabbiitirra wal gargaaraa, diliirra wal hin gargaarinaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Yoo ati waan san naquu baatteef hin taphatuu beeki. Yoo fedhe tasaa banatee haa taphatu. Teelee birrii isaa haa banatu. Yoo ati neeyxeef ammoo atis dilii wajji qabdaa beeki taniin sitti himu. Dilii wajji qooddachuu jirtaa beeki atilleen. Hin naquu jein nama dhufee irra naa naqi siin jee hin naquu. Akka isaan itti jiran hin beeka ijoollee sana. Isaan keessaa ka itti jabaattee du'aayii nu godhaa jeellee ni jira duuba. Itti jabaattee miidhaa sii agaree maallaqa meeqa dhabee liqimfamee ichi keessatti biyya teenya gudiin siin baane malee gudii meeqaa jira asii ala qoradhaa waan sana. Hammeenyi si hamtuudha jechuudha. Atilleen irratti hin naqiniif ibiddatti hin darbin nama, ibiddatti hin halaakin nama, irratti hin gargaarin. Rabbiin maal jee sodaa Rabbi irra wal gargaara, hamtuu irra wal hin gargaarinaa jee. Ati arra sababaa nama tokko dilii irra gargaarteen dilii san ifii godhu baattullee dilii san keessaa qoodee isaa wajji qabdaa beeku. Yoo nama kheyrii irra gargaartee kheyrii sababa taateefis akkasi. Yoo arra nama waan san hin beekne kaatee barsiistellee sababaa keetiin itti seene namni waan san dilii isaa hunda hojii qabdaa beekeetis guututti waan inni dalage. Kanaaf duuba bariin Islaamaa diigamiinsarraa akka hafnu, waan kanarraa ifaa eegnu, irraa haa fagaannu. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، tanarratti osoo hin xumurre wanni idaadhu maali? Waan takkaa jira. Naafeeti wal mormina kaanee waan takka irratti. Wanti tun akkana, lakkii akkanaa miti akkana. Kottuu nama waliin gaafanna, nama tokko yaamna. Qabsiisii waliin jenna, dhibba dhibba qabsiisi. Dhibba dhibba wal qabsiisnee keenye. Yoo deebisaan xiyya sirrii taate dhibba lameen naaf fudhata. Yoo deebisaan xiyya sirrii hin ta'in dhibba lameen yoo tasaa sirrii taate isaaf fudhata. Tunilleen qumaara. Tunilleen qumaaraa beeka. Yannoo wanni nuti walii daliine takka hin jiru. Yoo namni sadaffaa immoo badhaasa nuu qopheessee maallaqa kan nuti hin baasin, namni sadaffaa badhaasa ifii nuu qopheessee wal nu dorgomsiisee nu badhaase, qumaaraa miti akkasitti. Akkasii waan sirriitii ni danda'ama. Ammoo maallaqa anis baasee atis baastee maallaqa keenya lameen kun tokkoof galuun sana qumaaraa jechuudha. Lootoriin muratanillee akkasii beeka. Lootoriin muratanillee akkasii. Itoophiyaa kana keessaa nama miiliyoona meeqaan murata, akka biliyoona godhiyu saniin murata, hundi isaanii ni muratan. Waan namni kun hundi murate irraati nama tokko nama lamaaf maallaquma nama kana hundaatirraayi nama kanaaf achi kannanii kaan ammoo ifii fudhata warri lootorii san tolche. Horii namaa nyaatte ammallee ilaali. Qabeenya namaa nyaatte, bakki isaan irraa fidanii sii kannan hin jiru. Qabeenya nama kana hundaas sii kannan. Tunilleen akkasii adda haa baafamu du'a ahbaabi. Tanaan irra idaachuu fedhe. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، لا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه أمرا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية قصدنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الفردوس الأعلى هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.